Waaqayyoo walii wajjin ilaallaa. Kiristaanaaf jireenya irraa hafa na gargaaraa jedhame. Kiristaanaaf jireenyi irraa hafaa jira jennee walii wajjin ilaalla. ክርስቲያን ትርፋማ ሆኗል። ጌታን ተቀብሏል። ያመልካል፣ church ይሄዳል። ግን ትርፋማ ሆኗል። Akka nama waa waraanee jissuutti raafaan jiraadha jedhame. Akkuma jettee siif tar lama sadi inni si rakkisu cabeera. Namni damoosa fudhatee galee kanan nagaa'edha. Isan argaturra isan ni baasutu caala. Kanaaf tirfaammaan taane. Waan tirfiinaaf hin taane hin hojjedhu jedha ayyaati. Diina ko jedha. Sabsibeedha. Tonqolaa'edha. Ati dhaga'i. Anarraa kaasee tirfaammaadha. Jilbeenfattanii jilbeenfattanii boossanii jilbeenfattanii boossanii kaanaan sirrii miti. Boossee jilbeenfattee gammaddee ka'uu qabda. Inni gaamaa boo'ichoo jalqabatee tirfiin kee gammachuudha. Boqqolloo ija meeqa dhaabna? Jedhaa takka dhaabna. Muka meeqa arganna? Tokko. Muka mulu arganna beeka. Ija tokkotu muka tokko ta'a. Utuu boqqolloon iji tokko ijuma tokko dhale ta'ee namni bara baraan boqqolloon qotu. በኢየሱስ ክርስቶስ nagaddee barattee tajaajiltee hojjettee fiiddee hundi harka raafaa siifaa ta'u yaa Ameen jedha ayyaatu. Wanti guddaan jira hin jennu. Utuma jiruutu hin jiru jenna. Jira jedhee namni waan xinnoo irratti galateeffate waan guddaa argachuudhaaf jira. Ameen jedha ayyaakaati. Jira jedhe በትንሹ ነገር አለ ብሎ ከተናገረ ትልቅ ነገር yeroo duwwaas kan galateeffattu yeroo jirus hin galateeffatta. Sagalee Waaqayyoo keessaa naa baase. Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 7. Iddoo kana irratti namootatu jira, midhaantu jira, namatu jira. Iddoo kana irratti taqawaaminis jira. Wangeela kana irratti mormituunis jira. Kana irratti Filiiphoos deebisee, Buddeenni meetii 200 iyyuu tokkoon tokkoon isaanii xinnoo xinnoo illee wal hin ga'u jedheen. Jedhe. Xiqqoo xiqqoollee qeessi wal hin ga'u. Eenyuudhaan jedha? Filiiphoos Yesuusidhaan jedha. Yesuus jiraannaan attamitti biddeen wal hin ga'u? Filiiphoos duukaa deema malee Yesuus biddeen akka inni ta'e hin barre. Namoonni baay'een raafaa kan isaan dhabe eenyummaa Yesuus hin galleef. Wal hin ga'u. Ani immoo ergaa sii qaba. Wal siif gaa'ee. Maaloo iyyaati wal naaf ga'a jedha. Wal hin ga'u. Filiiphoos Yesuus wal hin ga'u. Mee isa inni hin jalqabe sun jedha. Yoon fira qabu ta'e iyyuu dirqama raawwateedha. Dirqama milkoofta. Alaa manaa keessaa dhubaan iyyaamee jira ka. Dirqama milkoofta yaa. Indiriyaas obboleessi Simoon Phexros bartoota isaa keessaa tokko kan ture Yesuusitti dubbatee, Gurbaan buddeena garbuu shanii fi qurxummii lama qabu tokko as jira. Garuu namoota Qoy. baay'ee kanaaf. Inni immoo fooyyesse. Waallee jirti namoota 5,000 ta'e malee. Inni suni wal hin ga'u jedhe. Inni kun immoo waa jirti jedhe. Xiqqoo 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 Simoon Indiraas obboleessi Indiriis sun xiqqoo waa fooyyesse. Sun garuu wal hin geessu jedhe. Kun immoo maal waa'ee baaftii jedhe. Waanuma jirtu sanatti hime jechuudha. Maa jettanii? Waanuma jirtu sanatti itti hime itti himeera waan jirtu. Garuu namoota wajjin gaafa tilmaamnu baay'ee rakkisaadha jedhe. Biddeen shan, qurxummiin lama, namni 5,000. Utuu siitiin hin fakkaatu jettan kuntaala xaafii manatti ilaalte. Kun nun baasu hin fakkaatu jedha. Maal jedhee? Anas ga'ee ijoollee koos hin ga'uunaan Elsaa'i maal jedhe? Minaayittiin hammamitti yaa? Konyee tokkitti jette. Isheenuma fidii jedhe. Garuu jedhe, ollaadhaa maasaroo ergifadhu, balbala kee immoo cufadhu. Ollaadhaa maasaroon ni dhufa. Balballi cufameera. Waan xinnoon mana jira, eessaa qodaa guuta? Ani har'aa kaasee akka nama Waaqayyo tokkootti eebbaan mana kee keessaa taafu gabaan si jalaa nyaate. Balbala cufadhu, qodaa ollaadhaa ergifadhu. Balballi cufaa, qodaan ergifamaa. Eessaa dhufe jennaan, ishee matti ishee itti agarsiifte sanatu gaanii guute. Biiroo kana keessaa na baasiin mootummaatti ta'uu demiti, damoosatti ta'uu de malee. Jireenyi keenya walumaa gala dhuunfaansaa kan ofii keenyaa miti. Kiisiin keenya, beekumsi sammuu keenyaa, dubbiin arraba keenyaa, waan nuyi qabnu hundumtuu kan eenyuti? Jedhaa yaakaati. Irraa afaan keenya eessa jira? Irraa afaan mucaa kanaan maal jedhee deddeebisaa jennaani waliin ga'uu jechuu barbaada. Garuu namoota baay'ee kanaaf kun maal godhaa jedheen. Yesuus immoo, namoota teessisaa jedhe. Bakka. Jedhee abboome. Maal godhaa? Namoota teessisaa. Maaliif taa'u? Dubbadhaa gaa, maaliif taa'u? Nyaachuudhaaf jedhaa gaa. Biddeen meeqa? Qurxummii meeqa? Namoonni hoo? Kanatu gattaa nyaachuudhaaf. Utuu nama si'anaati hoo maa qalduu ka'een deema. Bara 2018 jedhaa. Guyyaa irraa kaasee diinni koos firri koos haa dhaga'u jedhaa. Irraa afaan jiraa darbee siif haa ta'u yaa! Bofnis, hallaattiinis, lukkuunis, sololiyaanis, warri buphaa buusan hundi isaanii buphaan isaanii adiidha. Buphaa sana nyaachuuf abbaa buphaa buuse beekuun barbaachisaadha. Wal fakkaatu waan ta'eef. An lukkuu tennee kan allaatti akka hin nyaanne. Buphaan kun yoo bu'eera ta'e abaluu buphaa buusu barbaachisaadha. Maaliif dhaxxee isa udennaa jettan? Barakata dhufe hundumaa kan Waaqayyo tennee nyaachuun nurra hin jiru. Abbaa barakaticha erge beekuun barbaachisaadha. Booddee akka nu hin balleessine. Irraa afaan kee har'aa kaasee tonqaa irraa hin ba'u, falfalaa irraa hin ba'u, Yesuus harkaa sii ba'a. Sadii Bayyesuusim jedhaa. Inni na nyaatu, inni na saamu, inni na kasasu, har'a jedhaa na duukaa gadi hin ba'u. Bayyesuusim jedhi iyyiti.